Aboo hangaari ji ormi gaadu maallaqa isaa waliin baas. Amma mee dhaqii gaafadhu qarshii takka haase kennume deebii humaaf gaa. Wanni ati kanniteef wanni ati gaafattoo kafalta sii deebite soogidda bitat abgadii bitat maarree bitat horiin kee bakka deebi'e ja'afar. Mee isaan dukkaanni keessa habi dukkaana amaaraa jechuudha. Kana achiin ammallee gaa amaarri kun wanni itti jiru ummata Oromoo kana dhabamsiisuudha duulatti. Lola kaan Eertira guuri. Kaan Asmaratti guuri, Eertira guuri, kaan Tigree dabarse, kaan Ogaadeen geesse. Bakka hundatti kaan waraanuu adda bilisummaa Oromoo kanatti duulchisuudhaan akka namni hundi uummanni Oromoo gara hundattuu hiramee akka dhufuuf akka gabaabbatuuf maal jedha nu sobaaba. Akka jiru maayima qabbootiin amara keetu gaalannaa baquloo siqqammatuuti yaaraabbaluuf na'u. Akka jechuun malee gaangee gaallaa fi gaangee hogguu horuu barbaadan sossobanii jechuudha. Kunoo walaala akkana jechuudha. Maayimaa isaa akkana jechuudha. Oromoo fi gaangee hoggaa fe'achuu fedhan sobaniitii fe'atanidha. Akkana jechuun gaa maal uummata kana sobuu jechuudha. Aboonuun sobamnu. Abadaan namni sobamu hin jiru. Ammoo isin kan duuba dubbiin tun nama dura hin galiniif illee kunoo dhagayaa nuti isinii himne. Deebisee maal hogguu jaynummaa Oromoo tana arrabsu akka inni jiru yagaallaa zamachaa akka calanqooya. Maal jechuudha Oromoo yoo lolte calanqoon dabartu jechuu isaatii beeklaa. Kuni maaligaa akka namni hamilee qabu akka namni muratee duuba hadhaa cinqii waa hunda obsee bilisummaa san hin keenyeef kaduu ee'ee kadhawame irra tarkaanfatee kaduu irra naga duuba bilisummaa san akka hin keenye qalbii cabsuuf akkana godha jechuudha. San bira kutigaa yoo xiqqoo Oromoon jabanatteen ni arrabsaa bara ammas akka jiru. Gaallaa sisalatteen boca raqaa jaantilaa izoo fedhalge. Oromoon yoo jabanatte halkan ji'aatiin shamshiyaa qabattee deemti jaalala. Ammas hoggaa maskiinummaa teenyatti mahimaa akka jiru. Gaallaa qimaal balla injire nyaattuu jamma ifi gudur nyaachuu ture sanuma amma garagalee gaa ifi injireen wadda barfate amma tana ja'a beek. Kaan ammaa sumaal ja'a xoorii. Xoorii diulaa jee xiqqii qab waan uffatu qab waan nyaatu qab abugadii moggatti duuba gaatii abbaa lamatti kenne kanatti kenneeti deemaa duulaa jee Oromomatti duulchis wambadetti duulaa eegiboo wambadeen isa kabade isa wambadeen duulchisa waa taka kan hin qabne ka nyaata hin qabne ka kulsi waldiillee miilarraa hin qabne ka'ee duulchisa jee kaan ka ganda kaidaatis bakkatti jalaa bahu hin qabu akkana duuba gaa gaffadalam ummata keenya godhutti jira amaarri kanatti jira ummata keenya beekaa kaa jaallawan Oromoo teenya. Eegaan dubbii tana duuba gaa eega dubbii akkanaa tana duuba akkanaa tun eega nu mudatte maal godhuu qabna wanni godhuu qabnu maaltu nurra jira wanni nurra jiru maal sheekan jenne kabiiran jenne liqamanbar hin jenne namnummaan tokkollee namni Oromoo ta'e kaloon horsiisa kalafa qotu dhiiran jenne dhalan jenne xoorin jenne madabanyaa ka xoorsaraayitii keessa jiru madabanyaa hin jenne ka magaalaa keessa jirulleen hundi keenya boru jenne osoo wala awwallu duuba gaa wanni biraan hin qabatini wanni nurra jiru duuba nun tuffatamne hundinuu kajeela boo Oromoo tana namuu haa qabannu ja'aati aboogaa tunqaanii ka'a obboleen keenya yeroodhaan ka'a duuba gizeen halafaa kaanu haa duuba gabrummaa tana gingilannu firraa facaafnu sheenaa fi eegeen gara boodaa jan akkasanitti duuba ka sheenaan booda nutti nafne mootummaan Amaaraa dargiin jantuni mootummaa yeroodhaati umriin sii baatii ama isiin duraanuu yeroodha yeroon sii dhumte amma. Hiikaan isiigaa maal jechuudha tayaroodhaati jechuudha. Wanta na taateef duuba wanni eenyuun jirtu namuu karaa adda bilisummaan Oromoo jirtutti hiriira galfannee harka wal qabannee bakka takkaa lafaa kaanee qabachuudha. Yoggaa kaan ammoo sheenaa gala lama kan nuti isin qabanne isin jenna addi bilisummaa Oromoo haa jiraattu iznii rabbiitiin Oromoon ni mooti. Iznii rabbiitiin Oromoon haa mootu. إذن ربيتين أرميان هابلسهم إذن ربيتين أرميان هابلسهم الله أكبر العزة لله ولرسوله وللمؤمنين كهم نكبوا كإزاك أبو رب ما تقو ربي تقو بينه لفها خانوا يا أبلينكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله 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 أكبر الله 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 أكبر الله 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 أكبر يا غويتا قدا هندرا نجابي سجابا جفرا يا غويتا قدا هندرا نجابي سجابا جفرا أروميا يا بي شانغالتا كانني تنتي نديسي الله أرغتا Oromiyaa yaa bishaan galataa kananii tante nuti ollaa argataa Oromiyaa yaa bishaan aananii daa'imaa
Oromiyaa yaa biyya midhaan aannanii daa'imaa owwaa qabbantittee sirra wal qixaa edaa tanaaf namuu sirra wal fitaa Allah Allah Allahu akbar Allah Allah Allahu akbar Oromiyaa yaa biyya Abo angari ji ormi gadu maallaka sa walibba amma me dak igafatu qarshi takka haase kennume deemi maafuga